Soomanaa jiran haasosaan na beeleessee. Ah, way beela. Osoo meeqoo silkii isaan baasa. Silkii isaa kun beela. Ammoo kunuun isaa kudhan guutu jira amma. Mee aftira godhee aftira illee kun gurbaan kun amma sanaatti ni deddeema akka abbaa kiyyaatti ta'a. Ookee mana illee biraan tolchu akkamatti hin ka'e. Allah Awusaan galmo zaatii akka jibasa sa'a tanaa hona murgeeti jira. Lukkuma ittisa. Akkuma taanu wallaallee jiru. Salaata jeetuma guyyuu bilaa shi salaalee gahee faana nama dalagaa yaa. Awwa wallahi obboleessi kanaa kana yoo achi furaalee sura jira. Amma mee aftara masanuu mee maal abbaa kiyyaa nyaaddu haa. Jimaa taatu qaalii bishaan taatu qaalii amma mee aftara masanuu mee maal abbaa qarshii xiqqoon qabu waanuma jimaa mee amma aftara moo mee maal nyaaddu. Mee obbo shunkurtaa mana keessa kaa'ee dhaqee jillaala. Shunkurtaa kana ciree shunkurtaa dhiisee biraa kutu shunkurtaa maaliif dhiisee biraa kutu aftara lee wallahi. Bari bari jiruu keessa hin jiru barbaade wallahi billahi. Aftara amma aftara isaanumaa godhu. Inni ammoo salaata qaree maal jeen nama jiru aftara illee namarraa hin godhu. Soomana soomanatti hin jiru biraa ala kanaan akkatti. Awwaanni soogiddi tokko hin jiru soogidda sanii hin bilchaanne. Hundeen hin bilchaattu kunoo nyaata taatu istii gurbaa taatu istii akkuma taanu hin beeknu wallaa kunis istii nu godhe nyaanni istii nu godhe mee makka maa taanu. Wallahi. Awoo soogidda si finne soogidduma sanii ilaalamu. Osoo salaata salaanni gad deemee waan biraa godha. Gurbaa koo qubaat duraa ifa akkama goona dhiiroo. Awwaati garuu immoo wayiin si gorsaayi. Si gorsan gorsa namaan fudhattu. Mee maalumaa si irra wanta mee naa himi. Nuti akka inni nu agarree fi mana dhokannee mana kophaa rafna inni ilmi xiqqoo nama jirti jaan duraanuu. Yeroo mucummaa kun eenyuma beeku. Kaani taatu eega eeggadda kutee nagarra kana kana kutee eega ganda kutee niin dhufa jiru asii kutee ilaa irraa nagarra. Innummaan akkanaatu maal dhiira eenyuma beeku warri keenya illee akkana hin qabu. Kana dhiira du'aama goonuu fi dhiira ofirraa du'aama goonaa. Yaa Rabbi mucuma kana irraa qajeelchi yaa Rabbi. Awwa Saifuddin. Marii paarlaamaa moo maali? Mana murtii kamii kan marii marii jechaa Waan rakkoo maali? Soomana bakka soomana maali? Ayaafti nan godhatanii qo'eeti. Aboo osoo masgiida salaata jiranii nan gaafatu. Bakka maali nyaata godhannee salaan nagaa maali? Nyaata godhannee. Ati qooyi mee jechuun maal ajaasu itti mucaa bara sii qoobee mucaan ganda kutee bara hin dhufu gana mucaan bara kutee hin dhufu gana asitti. Awoo walumaa nu naaf jechuun mee bakka akkuma sirraa deeme kumsaa tanuu. Aboo deemtu deem kaa maal harka sirra qaqqabnaan maal ibsin? Guyyaa soomanaa jira haasosaan